بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبلينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. ربي خين يقود سبحانه وتعالى قال النساء قو يرو أما خيس جروخنات الرجالة بك ربي كين سبحانه وتعالى قبو أحب البقاع إلى الله مساجدها الرجالة باتي دا باتي رمضان خيسة ربي سبحانه وتعالى يرو أما جروخنا خيستي هري بك أما جروخنا الرت دلقا خير الرت والرب سبحانه وتعالى جالة الرت هري ربي ولدفون قنمي ربي خيرنا سبحانه وتعالى قالني لك كويسا قبني إسحاق والحمد لله رب العالمين. وبليا يا ربي في إن شاء الله إمامني أرى لالو يروتنا خيستي دور رمضان في بناء الأمة. gahee ramadaanni qabu ummata tokko jaaruu keeysatti ummata tokko qopheessuu keeysatti gahee ramadaanni qabu faayidaa isaa waan kana laalla obboleeyyan yoo rabbi fedhe insha Allah. Akkuma isin hundi beeytan yeroo amma jiru kana keeysatti nutii fi muslimtoonni bahaa fi dhiha jiran kaabaa fi kibba duyda dachii tana gubbaa warri jiru دتشي نبني أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله نبني جو تقل الرجلو باتي تنخيت صومنا قبا يرون تنجلين هاول نبدو دوبا أكجرو تنمي شهادة ربي قبطو هندي صومنا خيس جرى باتي صومنا يرو أجائبا خيس جرى يرو هدو ملكي دا دوبا يرو بريدو ربي سبحانه وتعالى خيري سا رحمة سا أرجما سا خنا سا قبروتان إسرتي الأنجلاس خنا لكويسان قمني تدانغان قمني تأكدت حسابا إن قمني ربي يرو قبرو سرت الأنجلاس يرو سن كيسا جردوا يو ويلكات تفلة قباتا يو نمني بكت تفلة قباته قلبي تفلة قباته يرون يرو أكاسيتي أبليين إسلاما جيا برخاخ خبجا يرو هندا أمتت أمة إسلام رنا أنه بركة عجائبات في ملكي الدادات في رحمتها في قولي ربي خير براتات سبحانه وتعالى. شهر رمضان عظيم جدا في ميزان الإسلام. بات رمضان أكا ميزان إسلامت إجا إسلام أمتي يولالا باتي ألفاتو له أمة خير دوبا باتي خبجان سي قدوتي دوبا خوتا ميني لا كنبين كين صلى الله عليه وسلم باتي تنا اتفاق كيسه وان بريدا امتت يروتك امتا فدفخنا. روى الامام احمد والنسائي عن ابي هريره رضي الله عنه قال لما حضر رمضان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد جاءكم شهر رمضان قد جاءكم رمضان شهر مبارك افترض الله عليكم صيامه. رمضان نسني دفه باتين بركة جي نبي نمني وني بربادا يا بركة لدو بركة سانما بركة علامنا بركة ديني دنيا بركة دنيا آخرة بركة إيمانا وما علمنا ما بركة جي هذا مهندا نمني بركة بربادو باتي تنخيس بربادو وهما فيت بركة سر عدد سر إرد سر قلومد يرون سيدا يرو أما كتاتي نبي كين صلى الله عليه وسلم بفقنا الله فخاي. هناك حدث ضخم تحصل في هذا الشهر. أكا نبي جي صلى الله عليه وسلم وان ألفاتك كوني سميدك خيست وان ألفات باتي تنا خيس خارقمو خنوت الرام بيني تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار وتفضل الشياطين. وان الفاتا سمي دكي خنخيت إجمان نتن أرقم ملي حدث كبير بعدي تنخيس أرقمو هلان جنتها بنمو هلان بالداج أفمو شيطاني أنفريراتي خنما قبطو دورك حرق الفين ما خطي بدي في خراء الداداتين باتي تنخيس هدى موسى مردة الشياطين جنين. إذا مالتو أرقم يروخنا هري بريد دجرة هجي خيري دلقو دف هري بريد دجرة هلا جنتها دلقو دف هري بريد دجرة إبدر فقاتشو دف نما بربادي هندافو هري بريد دجرة نما فدي لبوسا رتي انجفتو فدو نما لبوسا فديسا خفسو فدو دائما قبصو خيسا جرة جزي هندا روحي أكا غران قمني النفس الأمارة بالسوء روحي بدن ما ججو في شيطانا في أبيانا ما تخيرين فين هندا وجيرو هندا قبصو قد أجرة يرو تكسيتو يخفسا يرو تكسيسو يخفسا يرو غريمو ركچودا يرو غريمو قبصو جرا نمني وان سن رآنو فدي يرون سا أمري لأنه تمسد أبد روحين سنس شيطانس دراهي دمي يرون أتي أكا غاريت روحي سنرتي تمسمو انجفتو دنجينيو يروتنا دوبا. إذن كناف باتي رمضان رب سبحانه وتعالى رحمة إسا خنا إسا براتاته رب كن سبحانه وتعالى نما مؤمنات فكن يرو بدي همتو إبليس جاراتو ري أما تكو قوتو جاري نجار سيسي يرو اتدينو يرو ولي أكا خراسا ندم لتقباو دندين أكوان أما ندلين خنا وقاباتين شوالا دفت نوران كفلن أمو ما خراهن دجفني يرو حالم الجيسنو باتين رمضان يرو سني أمة خين يدوبا. حديث ريفو دبر رخيصة النبي صلى الله عليه وسلم وقاباتي تنادى ليسو فيه ليلة خير من 1000 شهر. درجة باتي منفرو ما درجة باتي قلقلو بكهون دبا تاجرة جه رمضان نخن قبو أمة إسلاما دين إسا جار الرد أمة خنق أبقي سرتي جه رمضان نقبو أني سني ونين رت يفتشو ديمو دوبا أمة دوكو قبيسون أمة دوكو جارون أمة دوكو أكا أمانا باتو قولون أمانا قدو ربي تدكي سمين باتو ددبد تسمين باتو ددبد. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. أمانا قدو قاري صداتي تدكي صداتي سمين صداتي تنا نما باتو تلشون نما أماناتنا دابتو قولون نما خلقوا بيسون أمري الفاتحة لدو خيساو أمة تعالى أكا أمة نبي محمد صلى الله عليه وسلم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. أمة ربين فيلي اتقافتما دين اتقافتما دعوة لا اتقافتما دين نما برسيسو قما دين نما يامورا أمة اتخن خنا خدير كم دنيا قوتو إسا قباجرو أمة كنا دين قبيسون هدو الفاتار أمة ربي الرقاف قبيس. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. أكرقا أمة رتاتني وردي ربك إبلي في ورد ربي دي هندرة أكرقا تاتني ربي أمة جد قليتي إسن قولي دي أمة جعلاتي أفضل الأمم ربي إسن قولي نجادوها. نبي صلى الله عليه وسلم رقا خنوقاهمو يدعى نوح يوم القيامة ويا قيامة نبينا نوح أمامه هل بلغت جئ ربي سبحانه وتعالى وان سجي فد أماناتي جيستي إرى إيرا أنبيوتاتي أمري دا إرى نما الدنيا تنرت أمري إيرتيت أنبياء خيسا نما ما تكما ولد كيتنا رجرات ما أماناتي يا جيستي جنان إيه جيستي أمة سافدني أبو إسنيد جيستي جنان ما جاءنا من بشير ولا نذير بي مجن تكان من وانا ما الدين نسلت الدفنة تكان من ما جنة نما جمع نسلت الدفنة نتير جمتيتون أجر ريمان جنوم مني أبو نوح أمني سمرمي رجا في دي جنان رجان كي يا محمد وأمته محمدي في أمة ساتي سيا بخاري دو محمدي في أمة ساتي رجان هاتاجا أمني دابتي رجا بيدو إيه دوغادا نبينا نوح أمة ساتي جي سجنان أمني أمة أبكار أمة لا فامي يا ربي خين قوم لم يشهدونا أمة نرجين خزمنا خين ينقبين نوفي نوحي ودوم لين أرجين أكمل رجان ربه دندني مانجين إذن أكمل رقابة ودن دي سرّي أمة خنا إسنين أقرّي جنان نبي خينيا نوح صلى الله عليه وسلم نبي ربي نوح دفه أمة تير رقاقيسي أمة النساء الرد دني هلاك من جي نبيين كن ينوهمه فصدقناه أكين نبي خين ينوهم سنة أكنا بين جنان رقان سبت هدو. إذن لتكونوا شهداء على الناس. أمة خنا هقا قدن أمة خنا يوقا قبيسا هدو نمجبات جارمين هواس خنا دينين هواس خنا جارون تتافي في قبصو في هفورة ديرة دلبين كيسن جري نما قافتا دوبا وريقما يرو خقبينيا خبيكمسا نما رافد هواسا خنا هواسا أمانا قباتو قدو دف قهير رمضانا واي خنا خيستي هدو قدادا أكا قدم لي لالو يا ربين فد إن شاء الله. نبي نقانو هيمو صلى الله عليه وسلم أمانتين إسلاما أتوبا شن رتي أكا جارم أتوبا شن ججبا روغا ججبا شهادة صلاة صومنا حج زكاة روغا إما خنا رجارم تدي بورا أمانتي إسلاما جنين جرو خندو هنجر جيرمو هنسوسو هنرورو وان تكو قدو برباچسو بيبا فيدا كتوكما صومني صومنما صلاني صلاتما زكان زكما حجين حجما دوما خنا رد بلتي أركان إيمانا ربي تأمنو أنبيوت تأمنو ملائكة تأمنو قيا قيامة أمنو خير في شر رب الراتات جاني أمنو أركان إيمانا جهنو قول الدبل أساسيات الإسلام جانين بور خندوبا وإن خنا على دمي في بالا في وأول فكاتو دوبا بور خون رورا إنسان كبو شكين كبو جزمة هنداو إني بورا سبتات هيدوبا أمانتين بورا جبا خنا خنا رجارم خنا خيسا صومني توكو روغا توكو جبا ربي سبحانه وتعالى نرتي قول دوبا أمني إسلاما أمانتين إسلاما أمانتي بلودا يشمل كل أمور الحياة. أمانتين إسلاما أمانتي مسجدا قفامي أمانتي صلاة في صلوات قفامي أمانتي جرو إلمنا ما قوتو وفكيسا قبض دوبا والإلمنا ما اتهاجم حياة إلمنا ما أكنمني إتي رفين سمرات أكتي فلات أكاكين مرات أكا سغرات سينو أكا سغرات بو أكا سغرات سينو مالجو أكا سغرات بو مالجو أكا منا سار سينو مالجو أكا منا رابو مالجو وانت تيكو هوغا نياتو كمي أكا نياتو هركا خمين أكا نياتو جيها خمين أكا نياتو هوغا نياتو مرغا نياتو جيها خيتي نياتو جاتو غما خيتي غما نما أسنتين دو شوف نياتا نياتا كتابي نما قرايسو أمانتي سمي بوتي نياتا نما قرايسفتي نبي صلى الله عليه وسلم كل بيمينك كل مما يليك مجاتي كان تري نبي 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 جلتين قد تري صلى الله عليه وسلم نبي ور وجفوده إلما أبي سلاماتي كانت يدي تطيش في الصحفة هركي خي كان قري خيس في دي يوغ النبي وجنياد دوبا يوغ النبي يا غلام كل بيمينك كل مما يليك أبا مرغانيادو خراستي آنو نيادو جدو أسر خاسي نم تكو سغراه غسون أكيد يا منافقين يوغا أشوفن غاف دراسا علمكم نبيكم حتى الخراءة سنبيين كيسن كون وهند اسم برسيسي برسيسي إنه ما خيس دبري أكا سغراتي دايتني لي اسم برسنان إيه ميلا ميلا بترتيني ميلا مرغا أكا دامنو نبيين كين يربرس غا سغرافتين جدو خبوبو ميلا والكتيستي خنامي دو تاكا جاباي ونخل اللين جلان هفني جروتك أو تنرى إلى جرو حياة علمنا ما اتجرات هند أمانتين تون أمانتي أفكيسا قبض جيني هكته أبان فكاته جأن توبا جيني هكته أبان فكاته جأن سنيف وقام مجتنا اللالتن منظرا قراتش خنا اللالتن أكنا إسليف فكاته دو أكسيمي دو أكسيمي دو أمانتي وهند أفكيسا قبل يشمل عقيدة وصلاة وصوما وزكاة حجي صومنا زكاة أكما أفكيسا قبو جرو إلمنا ما حواس ما في ديني في دنيا أفكيسا قبا دين الدنيا والآخرة أمانتي الإسلام هذا دين كن دين بلا كسي وقاته نقدا قلنا والإلمنا ما اتهاجموا هندا أمانتين تني أمانتي أفكيسا قبضو أمة خير إذا رمضاني ما لي فايدان إنه قبو يروكنا خنا دين كنرتي رمضان وتنقية الصف رمضاني قل قل ليس صفي مسلماتنا قل قل ليس دوبا نما دوغان إيمانك أبو في نما كشلب الدباسة دوبا نما دوغان إيمانك أبو في نما فكيسو الدباسة دوبا إذا نمني طولانا أفان أفان أمنتي خيمته خلق كويس وقال كان حزب أمة مسلمة خيسا لكهم Miseensa muslima irraa lakkaawamu ammoo ka muslima kanaaf humaan goone ba'aa takka illee ba'aa amantii tanan ba'anne humna takka ta dhukkubsatte qaama namarraa tahee hawaasa keessa namni jiraatu tuulaadha. Ramadaanni hoggaa dhufe kana adda gingilcha duuba. Li'annahu amrii dheebuudha, beela, tanan dubbatin, tanarraa fagaadhu, yeroo kana nyaatin, yeroo kana nyaadhu, ajaja ajaa'ibaa ka takkaa ruuxitti hin kennamin tu sababaa soomanaa nama kennama duuba. Idan soomanni yeroo kana wanni inni fayyadu lubbuu namaa qulqulleessa duuba. Lubbuu iimaanan lubbuu dhugaan jabduu taate malee diiniin dhaabbatu, raaree keessa sabaatu, bakka fitina sabatu, amantiin sabatanii taayiba ba'u, gufuu fi gufaata nama dhufuun biraan dabruun dhiira murattutti haajamsisa duuba. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. أمنتينا ما تفاؤلت لالتا أيانا لالتا نما أمنتينا أن يسجر أيانا تلالتا يوها اللي جرو بريد هرماني كجيل فيا ولد أبد ما شاء الله جرون نجاتات إرى تفاؤل لالتا إرى جمدا نجبي سدوبا أمرين أمري ربيتي يو خندي دمي فاللاته مو لم تجي أكوار ركوتا أمنتيني تفيد سببا خنا اتلفته سلاني أبلوفو مال قده إبادان أبلوفو مال قوته وان جؤتو لفا دوبا وركنا خنا ورت عرفت أبتي ربي قبرو يو ملكي أرقته ميلا خنا ولنكو يو خساران لفته ميلا قد ديبس وركنا دنيا في آخرة خسارة جدوبا أمنتين دنياني مي خطين نقدن ملكي تنانيمي ملكي نسي أستي مي خمس زنمت ملكي ديني ربي قبرو دا آخرة دفول ربي تخمس زنمت حرمة دنياتي فيمي إلمان نورو فيمي دنيا نورو فيمي رزقين كتلتو فيمي منان تلتو فيمي دوبا أنا فيمي دوبا ميزان خنا يوفدتن أدون إبادة ربي قولوا ما وان كانت لفتي أصون صلاته أكمتين أكنتها نبي مسكين دكوا واخنتها هلا مسجد درتها صلاة صلاتي صلاة بودا خنا دو مالي فين صلاني صلاة مربي في الرابوسي يوركوه متلي بودرنا يا إلما خي زمنا خنا صلاة قبويا مالي فنيفت حتوتو هجوتا كنا جلا فوق آري آرو وصلين صلاة دي سيجدوا أديرو دوبا هجوسا ساتون إجس جلا فوت ربي وجه مالي فولولتا صلاة ما هجوسا تربان دهون سي خفلا أما أولسيني صلاتي هنجيد نيون ديبني وتربان سنو واللي وانا كصلاة وجه ولولو كبوتي تربان سن إيجا إيجا بكسري سنجرو نيون أقريود مالي في ربي تعري صلاة مورة صلاة الأبني بيتا مالي وجوتي يا تنفوتي ربي وجونا ما يجا وردي يدا نما مسجدي دي ما صومنا صلاة ربي صلاة يعني كم تقول دابر أنت صومنا اللي صلاة جماعة غرغرة مقالة كنيم بيها هم اللي فدوا نمت جافي مقالة سي إن كان يأتي صلاة صومنا ربي اللي صلاة جندي كم تقول دابنا صلاة دقيقة مسجد كيتو خران دوكنا مقالة مقالة تدي كوتنا أصدق مو جند خيس وقعدوا في سريد دلوم تك تخرا خيس يجيب تأبان كابني سريد أنا ميلان برا دابل سريد واه جتري رفاتي في دوبا دي بي دوبا إن صلاة مالف أنا ما نصدق ما سريد ندوتيا من ربي تون دي ماما مي ربي سرينا مرة دورك أكنتي مزنني أمانتين أكتي من خمس زنم تدوبا ميزان نخوني ميزان ضعيفة دوبا نمني أكن عندي ملكاون دندو دوبا بوئي وجباتي ركو وجي فلتي بيلا ديبو وجي دبرتيتي دين أكسمت سما سما خناتو ديني دين جتشون سما خنا دوبا وان ست لفون دا أوبسافي مرنو دنبرة دبرتين نمتاتا دوبا خناف رمضاني فتناتنا وان نقول قليسو فتنا ربي نوغد امتحانا قرماتا يو إسا دبر ملكوينو يو إسا رتي خفن مو قرماتا خفنو رمضاني أكسي قد أمدوبا قرماني خن جبا كته في جيجا ري واني قرماتا سيخايا وان جبدو تهو لدوبا خناف رمضاني جبا لدوبا جبيني ساخ درا فردي ربيت روحين فردي باتون فيتو دو وهو بعدو جان جبتني ألفاتا أكا ربين أما إسني لا في سخنات فلاتنا دوبا ألفاتا لما بروتي دوبا أجابي جيتشون لما بروتي ألفاتا لدوبا ألف النساء تكو خانا ألف النساء خلما فا قويا تكومي قويا لمامي ونخني ساعات كامي باتي تكغوتو دا ديريني خون ألفنا تدبلي دوبا ألف النساء خسدفا دا خرجبا دا صومنا خنا كتا سريتين ايدي صومنون خنا فتنان سادوبا كتا سريتين ايدي صومنا ملكاوي خاتي سرا ملكويد خربيني سرا قبل غودون استو استو چنقي قبا دوبا هندر دوبا Idan arraba eeguu, ija eeguu, niyyaa tolchuu, gurra eeguu. من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Namni jecha farad, jecha cubbuun dhiisin, jecha cubbuudhaa haasa'uun dhiisin, hujii fokkattuu, hujii nama wallaalaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nyaataa dhugii dhiisurraa, nyaataa dhugii inni dhiisanirraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haajaan qabuu jaa duuba. Idan Ramadaanni maali faayidaan isaa? Hoggaa fatanaa tana dabarre, Ramadaana bareechinee ba'annee soomanne, soomana isaa qulqulleessine, jabeenya ruuhiitii fi sabaata injifatuu waan takka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sani nuu kenna duuba. Yeroo garii, yeroo oowwaa, yeroo hujii, yeroo guyyaan dheeratu, guyyaa fi halkan dheeratu, akka amma keessa jirru kana guyyaan dheeratu, yeroo kanaa si dhufa. Kun hundi baatee haajama duuba. Kun hundi imtixaan sa'abi duuba, fatanaa leenjii barbaachisu duuba. Kun hundi ammas kana bira illee dabree soomanni aadarraa nama baasa. Waan aadatti sii halaalii, waan yeroo biroo gootu, nyaata dhugii sii halaalii irraa si dhoorka duuba. Kunis ulfina lamaanii itti dabala duuba. Hoggaa kana hunda bira dabarree, ilmi namaa kana sabbaree kana bira dabree, leenjii waa dhiisuu irratti leenjifamuu arkata duuba. Leenjii waa dhiisuu irratti leenjifamuudha duuba. Nyaata odoo sii halaalii dhiisuu dandeessa, dhugaatiin odoo sii halaalii Rabbiin waan si dhoorkeef guyyaa soomanaa kana dhiisuu dandeessa, warra keetiirraas dhaabbachuu dandeessa. Iza waan amma asitti irraa dhaabbatteen kana hoggaa soomanni bahee leenjii tana fuutee soomana booda dabarsitee haraamirraa of eeguu, nyaata haraamirraa, dhugaatii haraamirraa, hariiroo akka maleedha ta dhiiraa fi dubartii jidduu, hariiroo akka maleerraa ruuhii tante eeguu baatii soomanaa tanarraa leenjii fudhanna. Akkanatti hawaasa tolche moolu soomanni duuba. Akkana hawaasa qulqulleessa, hawaasa badirraa qulqulliidha, hawaasa yakkarraa qulqulliidha, hawaasa gubbaadhaami keeysi isaatuu qulqulliidhaatu, gubbaa qofaami, keeysi isaatis saafiidha, ka Rabbii isaa ofirraa eegu. Hawaasa akkasiisan soomanni tolcha duuba. Idan namni fatanaa soomanaa tana, leenjii soomanaa tana, namni tana keessa seene, namni tana koorsii tana, leenjii tana fudhachuudhaa seene, yeroo isaa bakka hin fakkaanne fixuu isan barbaachisu. Waan hin fakkaanne taa'ee eegu yeroo isaa fixu, waan hin fakkaanne haasa'uu irratti yeroo isaa fixu, waan ijaan laalan, ta gurraan dhaggeeffatan, ta Rabbi wajji wal nama dhoorkitu yeroo isaa achirratti fixuun isan barbaachisu duuba. Kana tokko Ramadaanni wanni jabaan inni ruuxii namaa itti leenjisu. Lammaffaan, Ramadaanni wanni inni nama gartee ittiin uumu, ittiin jaaru talamaanii, Ramadaanni nama biroo irraa adda nu godha duuba. Maalummaa jedhaniin maalummaa ummata tokkooti duuba, maalummaa ummata Islaamaati duuba. Soomana qabda, nama soomana hin qabne hundarraa adda ati ala kana yoo gabbaate duuba. Anta saa'im, namni biroo ni nyaata, ati soomana qabda. Soomana qabaatuun kan kee nama biroo hundarraawuu adda si godha. Kuni nama Muslimaa tokko akka inni maalummaan isaa kophaa taate isa barsisa duuba. Bara duraa hijirarraa Nabiin sallallahu alaihi wasallam Madiinaa galee soomana Muharram sahaabaa isaatti ajajee dirqamarra godhee akka soomanan godhe duuba. Maaliif? Yahudaa soomantu arge Nabiin gaafa san sallallahu alaihi wasallam. Maa guyyaa kana soomantan jennaan, guyyaan kun guyyaa guddaadha, guyyaa Rabbiin Nabiyyinaa Muusaa najaa baase aduwwii isaa Fir'aunarraa, guyyaa Rabbiin Fir'auna halaake, Muusaan shukriif soomane, nutis ni soomannaa jedhaniini. Yookaan Nabiin sallallahu alaihi wasallam, "Nahnu ahaqqu bi Muusaa minkum, Muusaa waan inni godhe godhutti anaatu isinirra haqa" jee sahaabaan guyyaa Ashuuraa soomanaa jeeni duuba. Baatii Muharram irraa guyyaa 10 duuba. Sahaabaan soomananii guyyaa soomanni fardii godhame Nabiin sallallahu alaihi wasallam, "Abbaan feetan soomana, abbaan feetan dhiisa." Ummanni Muslimaa soomana isa qofaa kan namni biroo soomana akkasii hin soomanne baatii guutuu soomana Ramadaanaa Rabbiin ummataa kenne jechuu duuba. Idan ummata ibaadan isaa uf dandeessuu taate, ummata maxxanaadhaami diinsaa maxxanee waa jala deemuumi uf dandahaa ta'e, sunnarraa ilaa farditti jiruun isaa guutuun hawaasa uf dandahaa tahee akka ta'e soomanni nama barsiisa. Kana hamilee fi murannoo namarra godha duuba. Hamilee namaa kenna, abdii jabduu ilma namaatii kenna. Yeroo baatuma tana keessa, baatuma soomanni fardii godhame tana keessa, qiblaan dur Nabiin sallallahu alaihi wasallam Beeytal Maqdis salaataa ture gara Kaabaadhaa deebi'e duuba. Idan ummata qiblaa qabu, ka Kaabaa qabu, ka soomana kophaa qabu, ka salaanni isaa bifti isaa kophaa, jiruun isaa, akkaataan ibaadaa isaa, akkaataan aqiidaa isaa hundi ta'uuf dandeesse jechuudha duuba. Ibaadaa nam tokkotti hin haajamu ibaadaa isaa keessatti duuba. Liqeeffachuutti hin haajamu duuba. Fakkaatutti hin haajamu duuba. Guyyaa keessaa waa uumuu isa hin haajamsiisu duuba. Diin guutuu tahee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaatii kenne, Rabbiin muslimtootaaf kenne, diin bareedaa san qaba jechuudha. Soomanni kana akkanatti adda nama godha duuba. Ummanni yeroo hunda nama jala deemuu baratte. Aqiidaa amantii keessattis, waan fakkaattu hunda keessattis, waan hojjettu keessattis ummanni nama laallatee deemtu yeroo takka illee hin milkooytu duuba. Nama kheyrii yoo garte kheyrii irraa fudhatte, sharrii namarraan oomishantu. Aadaa fokkattuu, diin fokkataa, akhlaaqaa fi naamusaa fi adaba fokkataa namarraan oomishu namni ni raabsaaf malee duuba. Waan ba'annee deemnu qiimaa wallaallee waan rakisha namarraa fuudhuun seenne duuba. Hawaasni nuti waan rakisha irraa raabsachaa jirru tuun silaa waan qaalii nu bira jiru kana raabsuftiif haajama ture. Raabsaa keenyaa takkaa bakiila ta'e takkaa akka itti raabsu wallaale duuba. Raabsaa keenyaa bakiila ta'e. Yoo waa'u immoo akka itti raabsu wallaale. Malee silaa namni huccuun isaa jiituudha. Raabsaa huccuun corroqa kajaan sun nuyi silaa har'a duuba. Hawaasa kana haala naamusa kufe kanarra, fashala diinii fi duniyaa kanarra, fashala akhlaaqaa kana, fashala ibaadaadhaa kana, fashala jiruun namaa deemtee beeyladaa gadi deebite namni oduma zaahira bareedaa odoo zaahira ji'a irratti ol yaa'u jiruun isaa beeylada deebite. Akkaataan isaa namni silaa har'a eewaluu qabu naafiisi ture. Wallee raabsaa bakiilome huccuun raabsaa tanaa corroqa, huccuun isaa immoo diin kana raabsaan kun duuba. Ergaa qabna. Waan harkaa qaban facaasanii waan argan hin fuudhu namni. Ummata ergaa qabu, ummata kishni isaa jiidhaati, nama waa raabsuu danda'u. Wallaalaa fi hubantii nuti hir'inni nu bira jiruutu waan garii bareedduu nutti fakkeesse duuba. Soomanni kana hoggaa namarraa adda nu godhu, hoggaan guyyaa kana magaalaa tana keessa amma asumaa karaa kanatti yoo baate nama nyaatee dhugu agarta, nama tartiiba biroo irra jiru agarta duuba. Ati immoo sanirraa kophaadha duuba. Akkuma soomanaan kophaa taate kanatti adabaa fi naamusaa fi haala qabduun aqiidaa teetii fi diin kee hundaanuu tamayyuzni kun jiraachuu danda'uudha qaba duuba. Kanaaf nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waan ummata kuffaaraa wajjin wal nama fakkeessu hunda sahaabaa isaa irraa dhoorkaa ture duuba. Zaahiruma kanaa'u bitaan nyaatu, bitaan dhuguu, uffata akkaataa itti uffannuu fi akka itti filannu nabiin sallallahu alaihi wasallam rifeensa mataa isaa akkana filaa ture jedhan dur. Akkanas ni filaa, akkanas ni fila, rifeensa qaba. Rifeensa hedduu namni itti dogoggore kanaami rifeensa gurra kana biran kunne kaceekuu tanan geenye qaba ture nabiin sallallahu alaihi wasallam. Waafa jedhaniin, waafa file jedhan, waliyyii waafa file kajan kattiin jeekirani beeytaami waafa san qaba ture. Amma ijoolleen ija jala qabattee nabiinuu sunnaan goone jedhanii ganda fakkaatuudhaaf naannoodha waan kanaami duuba. Akka malee ittiin fudhatina. Tuni Rabbiin ni beeka, haqiiqaan qalbii keessa jirtu waan zaahira jiru kana jaalatee daliila kana jalatti hin dheeyse. Ta biroo maaliif hin goone hoo? Sunnaa 100 miliyoona maaliif hin obboleessa kana irratti hin agarre ho'an? Tokkicha rifeensaa kana malee. Haa mal nabiinuu rifeensaa dheeraa miti jechuudha. Akkanaami akkaataan Rabbiin as nama beekaa bar. Ni beekaa bar Rabbiin waan as keessa jiru beekatu. Waan ati waan kana akkana gooteef beeka Rabbiin. Rifeensa akkana filatu nabiin sallallahu alaihi wasallam Yahudaa akkana akkana rifeensa deebiftu argee akkana mataa adda banee jedhan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Rife areeda adii kana halla khaaliful yahuda wan nasaara isaan rifeensan harru jarri jarri arri adiin deema diimeysaa faallaa tayaa jedhu duuba. Shuuf attamayyuz bizzaat ibaadaa bira dabarree zaatatti illee shuuf manguddoo tana manguddoo areeda diimuun oolaa manguddoo areeda diimaa kanaa duuba. Ganda kana keessa deemi nama akkanaa agartu abadan islaama malee duuba. Jaarsa akkanaa ogga gartee amma biyya fedhee yoo dhufe jaarsa kun islaama beekta duuba. Katabi. Haza tamayyuz. Zaahiruma kana irratti duuba. Akkana soomani namarraa adda nu godhe kun waa nu dhageemsisuu qaba duuba. Ummata tokko ka maalummaa qabu duuba. Ummata nama jala deemuumi duuba. Dowrii dur raabsaa turre san, raabsaan nu harkaa fuudhamte san deebinee raabsaa ta'uu qabna duuba. Ummata kheyrii raabsu, ummata diin raabsu, ummata naamusa bareedaa raabsu, ummata kabajaa fi ulfina raabsu, ummata tawhiida rabbii raabsu, ummata diin raabsu. Bakka sanii deebuu qabna raabsaa saniiti duuba. Kuni eessaa argama? Leenjii Ramadaanaa keessaa argama duuba. Leenjii Ramadaanaa amma afaanii qabnu tana keessaa argama duuba. Ramadaanu wa tarbiya, Ramadaana fi ruuhii namaa leenjisuu, tarbiyaa godhu kana amma wanni jabaan duuba. Ramadaana fi ruuhii namaa eeguu jechuudha duuba. Maali kuni? Alwasiila athaalitha, gaheen Ramadaanni qabu ummata tokko qopheessuu keessatti, ummata tokko tolchuu keessatti, ummata tokko uumuu keessatti, bifa bareeddutti ummata tokko ijaaruu keessatti gaheen soomanni qabu tasadaffaadha. Guddisaa fi leenjii Ramadaanni namaa kennu tana duuba. لبناء الأمة الإسلامية، المسلم الذي يؤهل، مسلمني أمانة بقى عباداتنا بقته قبيفمو، دين كان بقته bakka jiru hundatti, bakka deeme hundatti diin kana ba'atuudhaaf muslimni qopheeffamu leenjitti haajama, leenjii kophaadha. Ramadaanni waan kana tolchurraa duuba. Namni Ramadaana kana keessa sabate, Ramadaana kana eeggachurra sabatee milkaawe, fatanaa Ramadaana keessa kaayamtona dabre, waan Ramadaana booda dhufu dabruun isaa laafaadha duuba. Tanuma leenjiin duuba. Ramadaana kana soomanuu akkuma bishaan dhiisuu dandeenya, akkuma dheebuu dhiisuu dandeenya, akkuma warra keenya irraa fagaanne, waan Rabbiin halaal nu godhe guyyaa Ramadaanaa keessa irraa fagaanne, halkan Ramadaanis akkanuma itti dhaabne, walit dhaabne. Yeroo Ramadaanni bahee nyaata haraam, dhugaatii haraam, hariiroo haraam muruu danda'uu qabna. Asitti yoo milkoon isaan milkooyna duuba. Idan Ramadaanni leenjii tana qopheessuudhaaf gahee guddaa qaba. Hoggaa kami sun akka hoggaa Rabbiin keenya nurraa fedhetti, akka Rabbiin nurraa beeku, nurraa jaalatutti hoggaa soomanne duuba. Tarbiyaan takka, leenjiin Ramadaanni irra nama leenjisu, التربية على كف الشهوات والتحكم فيها. واللبون في ترى أفقبو دنده يواو في لبي في أنفتشو دنده. واني رمضان نما قدو تندوبا أكاتي في لبو تيتي انجفتو دنديس، fedhii lubbuu tanteetii qabuu dandeessu. Leenjiin Ramadaana kanarraa fudhannu kana, fedhii lubbuu injifatuu danda'u yoo'u qabuu danda'u yaa. Ramadaanni waa'ee kana keessatti hedduu gahee guddoo qaba duuba. Itti fayyadachuu barbaachisa. Fedhii lubbuu san karaa maletti osoo hin taane karaa Rabbiin halaal godhetti itti fayyadachuu akka dandeenyu. Haraam irraa qulqullooynee duuba. Amrii yaachisaa uummata keenya. Hoggaa haasawan laafaadha. Ammoo waan ulfaataadha. Waan ulfaataa harkaa nu qabatu. Waan hedduu ulfaatutu dargaggootaa fi shamarran waan ba'aasii namni hin dandeenyetu harkaa qabatu. Waan ulfaataa duuba. Kuni caayaa Ramadaanaa kana jalatti, leenjii Ramadaanaa tana hamturraa ruuhii dhorkuu danda'u kana jalatti chaarjii fudhannee fedhii lubbuu teenyaa san karaa halaalitti, akka karaa Rabbiin karaa godhetti bahuu dandeenyu deebisuu nu barbaachisa duuba. Kuni Ramadaanni bakka kanatti gahee guddaa qaba. Nabiin keenya maal jedha sallallahu alaihi wasallam? Hadiisa Imaamu Bukaarii fi Muslim odeeysan: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. Eenyu dhiirti bakka kana argamuu dandeessu? Mee eenyu dhiirti namni ana jee hawaan arraba isaa jidduu, afaan hidhii ilkee isaa lamaan jidduu jiru, afaan isaa keessa waan jiru tiisu irratti ufnaa qabu, waan miila isaa lamaan jidduu jiru tiisu irratti ufnaa qabu, kanin jannata wabii ta'uuf jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Mee dhiirti akkasii jirti yaa as bayaa jechuudha. Arraba kee tiisu irratti hala dirqama yoo fudhatte, qaama kee haraam irraa tiisu irratti dirqama fudhattee yoo dandeesse, Nabii waasii wabii tahee jira. Duruu jala dhume, waan farramamee dhume akka jannata ati seentu duba, waan duruu farramamee dhume. Dardaraami dubraami jaarsinuu mee akkam abbaasaa yoo tahe kana eeguu dandame? Eenyu mee kana eeguu dandame? Kana ka diimaa kana diimaa gabbinaa taa'u kana mana dhagaa qoraa kana keessa taa'u dhagaa qoraa adii kana keessa taa'u dachii rabbii walii gaddaafee ganaanee taan laaqee taan dhuubee obboleeyyan adda baasee haadha abbaa adda baasee jaarsaa jaartii adda baasee ummataa fi ummata adda diigee dachii guutuu diigii godhe isa kana duuba eenyu namni kana qabuu danda'u jannata nabiin duruu farrame akka inni seenu duuba duruu farramame waa takka sodaan qabu duuba gamuma keeti yoo sodaatte malee gamanaa firmaan dhume duuba mallatteeffame eenyume ammas haraamirraa waan miila isaa jidduu jiru qaama isaa haraamirraa tisuu ka danda'u eenyume nabiin jannata mallatteeyse duuba kana fatanaa rakkaa nu qabdu orma keenya duuba akkamitti tiisnee dandeenya haalli tokko nun gargaaru wanni ijaan laallu nun gargaaru alatti gabbaanu wanni ijaan agaru nun gargaartu mana ol deebinu wanni nuti itti hojjetannu takkallee nun gargaartu qubuma tokko akka tuquuni azaaba seenta qubuma tokkoon tuquun jannata seenta duuba jennan aljannatu aqrabu ilaa ahadikum min shiraaki naclihi wannaaru mithla dhalika nabiin sala alaihi wasallam ibiddi jahannam hanga kophee miila keessa kaayatan quba keessa kaayatan hanga haanni sun miila dhiyaatu daran jannanni isin dhiyaata ibiddinis akkasumaaya tuqiinsuma tokkoon jahannam seenta tuqiinsuma tokkoon jannata gorta waan laafaadha duuba akkam taana naafiyati yoo akkam taane haraam kanarraa eeguu dandeenya yoo akkam taane dubri kun eewa lama yoo akkam taane dardarri kun eewa lama dhoysuun ni mala usnee deemuun numa taya xabiyaa hawaasa keenyaati waan hamtuu hunda dhoysinee deemna numa beeyna numa dhoysina anillee nin dhoysa laakiin isa ni dhoysanii isa dhoysuun ni ta'a dhukkubni bakka qaanyii nama qabe qaanyii fixate jenna afaan Oromoo duuba dhukkubni bakka qaanyii si qabe qaanyii fixate himuu qabda doktoratti bakkitti immoo bakka qaanyiiti bakka kana waan bahan jechuma qabda abadan duuba li'annahu dawaan argattu yoon kaan duuba dhukkubni bakka qaanyii nama qabe qaanyii fixatee jaan duuba isan dargaggoota isinuma kanaaf waa dhaama biyya abbaan dardara ajaju hin jirru dargaggoota namni fuudhuu dandahe bobba'ee dalagee intala takka masruufuu dandahe fuudhaatu fuudhatti qaaxaroon qabinaatu furmaanni duraa kana duba man tazawwaja qad xufiza nisfu diinihi falyattaqi illaha fi lnisfi lbaaqii namni fuudhe amantii isarraa cinaan tokko dhibbatti cinaan tokko tiifame hanguma hafee keessatti rabbii isaa haa eeggatuu jaan duuba cinaa tokko fuudhumaan nagaya goote maal jedhanii seef goote maal jedhaniin seef laal fuudhumaan 50 seef goote duuba shantammaan hafee numa tiisida kana duuba hoggaan akkana jiru abboonni gariin ijoollee xixiqqoo gama fuudhaa afeeree haju'u jira as keessa yaa abbaa ajaa'ibaa duuba rabbi si haa qajeelchu ilma kee sartifikeetaa fi kaartoona akka fuudhuu feeta ibidda jahannamirraa eewaluun feetu immoo duuba haa qaraatii fixu maal abbaa isaa fixa qaraatii isii boodan ibiddaa qaraatii isii boodan ibidda jahannam akkamisa godha mucaan kun quu anfusakum wa ahliikum naara akkam godha abbaa akkanaa jira haadha akkanaa jira intala heeruma kutte abbaa mucaa fuudha kutte mucayyoon haa qaraatii fixu qaraatii fixu qaraatii booda maaltu jira karaa kam deemaa fixi mas amna tam deemte go fixu kana oduma garruu akka naman garree osuma dhageenyu akka naman dhageenye osuma beeynu akka naman beeyne yambar waan dhagaa jalaa yoo jaan anillee muttafaqun alee isin wajjitu wata waan adimuun qabatu jaldeessi odoo mixii barbaadu dhagaa ol qabee jawwee arge jaan yambar jee irra gatteebisa jaan yoo kana goone سهلين يوم كان يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج هذا نداء لبس نبي محمد برابي صلى الله عليه وسلم لبس لك كويسة قبتيبي أنقذي قبو نمني فودو دنديسن هجتني بلتي دنديسن فودا فوني إجا جنما قبا قام نما حرام الرأي دوا دراتي دوبا مفتي فرمات دراتي دوبا بلا جلا إيه ولا مودف فرمان درا خانة دوبا لكي أمنتنا أكما ربي ندويسي دويني guyyaa tokko gaafa nurraa dhufte gamana deebina yoo jedham manaama kun deebin hin jirtu wanni ati dalagaa dhufte kun waan as deebi'u si dhiisuu miti Hulaa fi cufaa dhufte, qollofaa dhufte, ilaa as ga'utti duuba. Gad deebi'uun yaa hafiyyaa salaam feessa duuba. Idan Ramadaanni ruuhii tanarratti akka nuti injifatuu dandeenyu soomani nu gargaara hamma dandahametti duuba. Namni hogga waan kanarra eeggate arraba eeguu danda'e, qaama isaa haraam irraa eeguu danda'e, soomanni waa'ee kanaaf waan jabaa taha akka gaariitti duuba, akka gaariitti furmaata namaa taha duuba. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam القرآن والصيام يشفعان للعبد يوم القيامة. قرآن في صوم، قرآن في صومني قبل جسا قويا قيامة ما قنتا دابتني النبي صلى الله عليه وسلم. قرآني يا ربي الربا دورك الكني نما خنا شفاعة ناخذ إيسنا إيس يا رب. صومني يا ربي منعته الطعام والشهوات، يا ربي نياتن دورك لغاتن دورك والروح في تران قويا قبسي يا ربي نما خنا إيس جاني ما قنتا أرقتني فيشفعان النبي صلى الله عليه وسلم. إذا صومني تربية روحي نما حرامي نما إيجو خيستي جهين إنك أبو جهي قداتنا دوبا. واني جبان بيكمو قبو نمني مؤمناتكو قويا خنا خيسا رمضانا والربي حلال إسا قول إرا صومني نياتا لغاتي وانا أدى حلقا اتفاجدتي قويا أكربين أوركتي إرا أوركما دوبا. نمتيكي أكنا قول أودن دهي خون رمضان بودا يو ربي فدي يو يرو برو خيست أكما وان كان دندهتي روحي سا بك ربي أبدو جرا أبدو جتشون دندهو والرب سبحانه وتعالى قول إجي هجتشي سو دندهو يا صومني أكما ولي قالت رمضان استهي رمضان على تلي روحي نما تي سودف هدو مرتي سادا دوبا روحي نما لينجي سودف هدو مرتي سادا. ما جاء نبي كان صلى الله عليه وسلم حديث الريف قريخانة يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. لبس درجة قوتها في باس النبي صلى الله عليه وسلم. نمني فورودا ديسان فودا نمني مصروفا ديسان جتشو مدو وان بروتين ميدو نمني دلقتي ورسا مصروفو دندو ها فودو خدلقتي مصروفو دندين هذه من وجه أفريقيا قالوا وني أستاو فنجرتو انت لا تك مصروفو يود النبي واللي بيا بي فنجرتو ناتو فودي سن راجل تقول دواهم كبو خنسني هاتايلو اللوكاتو كده. ومن لم يستطع نمني فودون دندين فعليه بالصوم صومنا الجباد داجين لبس درجة قوة صومنا الجباد دا صومني فدي لبون مراج أبساج النبي صلى الله عليه وسلم. أتي صومني دبي سفيدا مجاري الشيطان قام خنا خيسة بوبا في قلا شيطانا إرد لبسا دول شيطان سر دولو ما يجانيني اتسا أرجتي قامني فرا اتسا روحهم لركتي قامني خيتس دبادا أدون زهري دبران أتي يا ربي فرين سما نجي ملي قرب وفتت ولا سو ملي مالتو أسين نبيل دبري في أسين دبري اللي أدبي يكون دنديس دو هذا فرماسة توكتو يو دنديس فولو دبدا سومنا جباتو فرماني لماني خندو أجابورا فولو رويو أجابون غيو سومنا ديما أولورا فولو رويو فوني أمة خين كتاب الرقراتنيد كتاب غندي ختبه كتاب ور فود بين ختبه نمتي ختبه سنو تكام فونه يوفني نمتي جمان كتاب سن كتبه ونفونه تكاو انتلت كتاب سن كتبه ون هيروم كتاب نمني فود بين ختبه خنمني هيروم بين ختبه سندو بيفتني فوني غارا اتني تاك تلفزيون خيتي فود انا وان نمني هاسو نمني فود بين هاسو نمتي سنون فونه يوفني انتلتي هاسو سنون هيروم يوفني بابولتيدا ورخون أكنا أبازي كإنسان إلى رفنسا دكتي ربي ولي وريرسه فودرا والباقي جيسوسان قراتني فود الأبدان فوني عادي أكا دينيتس أكا هواسا عن أفانسا هاسو خنتس دو نمي أبا جيتش فود الأبي هنجرو هواسا خن خيس دو دنديسوني فوتا دندبدو آلي ولي باتي سيقوما كتي سيفوزي هنجرو خنفوليسي هنجرو هواسا خنفوليسا كابو أبدا دو أبدا نميد أباجة هوازخ نخيز بولتين أبيتا وإنجرو خالو جرا هربا جرا قماتا جرا دوبا قام أمنتي يو ديبيني نبي صلى الله عليه وسلم آيات القرآن تكوتي صحابتك تكو انتلاني خاهدي أيسرهن أكثرهن بركة أيسرهن مهورا Intalti bultiin sii barakaa, tafuuni sii barakaa, tabaasii fi buusin siidhaa xiqqooti jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Amantiisis akkana. Aadaa hawaasattis akkana. Yoo faranjii gurraattii taana jettan an keessa hin jiru tana duuba. An tanan beeku. Ufiin damiin jedhanii nama damiina hin ta'in ha damiina jala fiigu jechuudha. Tuni dhukkuba biroo ka isin ufiin cinqitanii jechuudha. ومن لم يستطيع خنا هندا دبه هو آليس دبه نما قماتا خنو دبه نما خالوت خنو دبه صومنا تعجباته وعليه بالصوم فإنه له وجاء. أكن النبي صومني أكهم ترانا ما دوركو نبي كيني صلى الله عليه وسلم نوفي مدوبا صومني في إلبو أكك أبو دندنيو نغرغارا بلا شيء أكن وقت أجابو ميدو أجابو قفاميدو fedhii lubbuu dhuunfatu akka dandeenyu nu gargaara. Lammada wanni soomanni nu gargaaru leenjiin soomanni irra nu gargaaru akka nuti aara keenya dallansuu qabachuu dandeenyu akka hin butamne akka uuma xiqqoo jecha hin dunne akka uuma xiqqoo jecha hin aarre nama cammeen diddiisitu akka hin taane cammeen nama qooqefachiiftu afaan keessa of keessu amma cammeen tun umaas hin gootu akka nama kanan taane nama bilchaataa tayan soomanni nama godha duuba. Kana tokko faayidaan guddaan soomana irraa argamu dallansuu liqimsuu kuni dubbii jabaa ilmi namaa arkachuu hin dandeenyu. Ummata tokko jaaruu keessatti ummata tokko qopheessuu keessatti bakka gahee guddaa qaba. Li'anna alfarda almutasarric namtichi jarjaraan tokko ha amriin isaa harkaa baate ha qaama isaa dhuunfatuu hin dandeenye hawaasa tokko keessa hawaasa tokko tolchuu hin danda'u jaaruus hin danda'u. Namni aara guddatu ha arraba isaa qabuu hin dandeenye waan arge dafee afaan isa ba'u ha hujii hin fakkaanne aaran dafee dalagu miizaana namaa seenuu hin danda'u. Nama bayyanataa ta'uudha. Namoonni xiqqoon duchiif ta'uu hin qabu. Namoonni xiqqoon aarsisu ta'uu hin qabu. Nama uuma xiqqoon butamu ta'uu hin qabu. Kun eessaa oomishna waan akkanaa leenjii tana soomana irraa fiduu dandeenya duuba. Soomanaatu kana nama barsiisa duuba. Maal jedha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب ولا يجهل فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم. لولا النبي نكجو صلى الله عليه وسلم وقال قيان صومنا جاي هنجوهين فيا وام إيان سفايدان قبل اللبين دبي فكتون دلجين يكسر رامبرين هجي سر رامبرين إنه جتين وان سر فكتون نقولين صومنا خيس. وإن سابه أحد أو قاتله يونم تكو إساء الربس يو إساء اللولي فليقول إني صائمون. ونولا صومني وانا ما برسيس تكو سي بربادي سي الربس الربس ان ديبسون جنكمين سي داو سي فيك داو إنسان ديبسو فين جنكمين أني صومنا كبجين دو إذن داما والفاتان نمنو في الرعفون دندو دو حتى يرو كانت لي يودو بين بكتنا سي جيسي أني صومنا كبجي دندو قبض وجبو تمون قبض لأنه نمتكو ويسار كابل ليس صومنا سير كاغولم متا خاري وجه ارون دنديس خيه وجه ايو دنديس خلولي وجه لولون دنديس خرب سي وجه ربسون دنديس يو دوغا صومنا سي قبي قبمو دندو قبض اذا مال رسي غرغاري ارا خان كي قبچو دندو لولا خان كي قبچو دندو خنا صومنا را قراته دو اني صومنا ربيتين قبا هاتيكا تو ابوني غيا هوغا اران جولي مجا صومنا فاني قبا هيا صومنا خنا هافرو جا غلغلاف ديما بيه اكسن لي بريدا بيدوا Eega guyyaa dhiifte galgala dhiisuu qabda. Mucatti aya naafisi. Soomanuma kana haa furu walii teenye soomanuma kana haa furu. Isan hin tuqne guyyaa laal. Soomanaan nama tuqan jechuudha. Qabuu danda'e namtichi kun. Galgala dabarfatuu danda'e. Ani immoo kinju galgalarraayis dabarsinee akka numa hafu aarri aararraa hafuu dandeenyu kana ka soomanni nu qaraayisu duuba. Isan soomanarraa wanni barannu ummata tokko jaaruu ummata gartee sabaata qabu ummata jarjara hin qabne. Eessaa finna kana ummata bilchaataa ummata waa hunda miila hoggaa fuudhe bakka kaayatu laalaa deemu kana bar miila kana bilaashitti hin fuutu bar miila hoggaa ol fuudhe bakka kaayatu duruu fixxee barate yoon kana akkanumatti hin deemtu bar waan godhuu deemtu waan hojjetuu deemtu takka dubbii takka odoo afaan keetiin baane miizaana si fixuu qabdatu maali bu'aan sii maali khasaaraan sii yoon akkana jee maali hongoon sii maal rakkoo fidde hawaasa keetti hujii takka osoo hin hojjenne gocha tokko osoo hin goone maali bu'aan sii maali khasaaraan sii kana nama ajaa'ib barsiisa amantiin duuba soomanni kana si hubachiisa duuba. Idan hawaasa akkamii uumamaree yeroo kana Hawaasa sabaata qabu. Ka dubbitti hin jarjarre. Ka harkaan hin jarjarre. Ka arraatan hin jarjarre. Hawaasa kanaatu uumama duuba. Idan hawaasni hoggaa darajaa kana gahe hawaasa milkaawee ta'a duniyaa fi akhirattis duuba. Yoo miiluma jalaa guuruu taate takka jedhan 10 deebifteef yoo afaanin si harkaan itti fiide naaf isii jedhe. Kuni iyyaalluma faras magaalaati hawaasa ta'uu hin danda'u namni tokko. Iyyaala suuq jedhe. Nama as bokka'u fiigeetuma dachii tana guutee qabanii dadhabanii nam 10 yoo gadhiisan hin jiru bar. Waan qaban qabinan guute ta gadhiisan dachii guuttu jeetu. Waan qaban qabinan guute ta gadhiisan dachii guuttu. La hawaasni ogga akkas ta'e khalaas. Salaatul janaazaa irra saatanii oduu inni jiruu biraa ka'uudha. Kana soomanni nama ayaa qabu tokko nama godha ummata keenya duba. Bilaashii mi'a gabuu qofaami duba. Qoonqoodhaa qofaami dheebuu qofaami akkatti fudhatinaa duba. Wahi nu leenjisaa jira duba. Wahi nu qopheessaa jira. Islaamummaan akkana duba. Diin hedduu hawaasa fi hatta abbuma fedhe wajji nama saa firaa wajji haqa malee hin dubbattu firaa fi firan qabu nama aduwwii keetii wajji walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin alaa allaa ta'diluu i'diluu huwa aqrabu littaqwaa. Nama tokko jibbitee jecha khilaafni si jidduu jiraatee jecha haqa irraa maqin hayni harabbiiti haqa dubbachuu qabda sodaa rabbi irra gabaabbatu qabda itti daangaa dabruu hin qabdu lolli waan biroo hayni waan biroo. Nuti daqiiquma takkatti namtichuma saahiba keetii yoo namtichuma tokko galata si biraa qabu daqiiqa dogoggora daqiiqaa takkaatiin waan amma 30 0 goone lafarraa haynee harka dhiqannee teenya. Waan xiqqishoo takka bira dabruu dadhabuun haqa irraanfatu galata dabre irraanfatu aara yeroo takkaatiif aara yeroo takkattiitiif waan dabre hunda daaraa godhe hariiroo bareedu dabartuu daaraa taate. Walaa tansawu alfadla baynakum jaarsaa jaartiin yoggaa rakkoon jiddu dhuftee hatta falli dhabamee manguddolleen fala kaa'uu dadhabdee abboonni amantilleen fala kaa'uu dadhabdee adda bahiinsillee yoo dhufe haala bareedaa wajjin dabasan san hin irraanfatinaa jee rabbi walaa tansawu alfadla baynakum waan isin jidduu dabre taa dursan hin irraanfatinaa jee. Guuza walii oolaa guuzan si oolaa guuza naa ooli akkam wallahi rabbumaa adda nu baase malee intalti tun gaariidha ammoo rabbumaan nu qaddare wallahi rabbumaa irraa na baase malee namtichi kun gaarii si waa namaa kaawuu jedhaniin waan dabarsan hin irraanfatan hattaa hogga darsa wal biraa guurattan illee namni darsa adda guuratee duudachi garagale illeen galata dabre san akkan irraanfanneya. Kana amantiin nuti qabnu duuba. Kana diin kun ummata keenya kana diin dhamti diin kana kana duuba. خبرو التربية على الإنفاق في سبيل الله والنسو من إرن لينجسو التربية على الإنفاق في سبيل الله خرا ربي خيسا كنة الرتي نلينجس صومن دوبا لينجي خرا ربي خيسا كنة برن أفضل الصدقة صدقة في رمضان الرجال صدقة جاء النبي صلى الله عليه وسلم صدقة رمضان خيساتي جادو لأنه يروتو يرو بريد دوبا يروتو يرو قلبي إنما قام خيري ديبت دوبا إذا صومن مال لبرسيسا لينجين تكتا صومن إرتنو لينجسو واخنتو دوبا أرجومو وقمافتو أرجماتنا صومنا الرابرنا دوبا. نبي كان صلى الله عليه وسلم كان أجود الناس كان أجود ما يكون في رمضان إر أرجانا ما ترى يرون إني أكان أرجومو رمضان خيس النبي صلى الله عليه وسلم يرو جبريل وجه والقنمو اللي ينسى بوب بفتور نبي كما خيري جرجرة جان دوبا. إذا نتي رمضان خنا خيسة خيري هند جرجرون فيسة دوبا بك خيري تخننو جرا بك وات تخننو جرا هولان كنا بنا مسجدا جرا ما شاء الله بانكي خيسة خاو ملي إمبافني نبيتا بانكي كذي حسابة كذي حسابة أكاونتي خيسة خاو ملي إمبافني يقول يوم باسن جنا آخر هذا سينسسو دنديسة ملي الرباسون دنديسو دوا إنجرو حساب كذي إيه خانا خايا جرتو قاس توفيق أنا خيس خانو خيسو مو وانو ما في باتي شرطو تطرباني شرطو خاو جرتا كده يو قاس كيسو حسابة guyyaa akhiraa malee baasuu hin dandeenye atummaan keessa kunuu fuudhuu hin dandeenye hisaaba san keessa kaayaa jirta asitti. Soomanni kana nu barsiisa. Raaree tanatti soomana keessa waan qabnu kennaa teenya dachaa goone. Ta doolaara turte kudhanii shanitti ol siisine, taani 10 siisine, kun 50 siisee, kun 100 siisee, kennaa soomanaa tan gabbisuu nu barbaachisa. لأنه أفضل الصدقة صدقة في رمضان. صومني خنا نبرسي دوبا. صومني مدرسة صومنا خلا ربي خيسة خنا نما برسي دوبا. ثواب ربي رأي جتشو ملاليات. دريسا فيه يسن قبو. نمني هندي صومنا خيسة أرجو مدو. لا لحالة مسلم تودا. نمي تمير فري لما قبو. تكنياته تك صاحب ساتي خنا هو غافر مسجد خيسة لالي دوبا. مال تو كنا إذا قولي. نمتجي خندور يون لاكنا تكابو أن خلوا سيخنو عند هو بيتنو جيو في دمال لقت تكنا دوبا. نمتجي تخون خنو ما نمتجي دوبا. يو شوال كيسة تلوفته. إذا وانت كوتا كسانا كبا أبو خنا درك تفرد ده وده برباد ده جي يو في دمال لقت سكنا مالي خنا كنو دوبا. شوال أكل مال تو كنا إذا قولي أم مال تو في ميرا فري تكاد دكو ده كيسة جرا خنا مال تو بيشان الرادوجي خنا خني سيسة دوبا. مدرسة رمضانات دوبا. مال لما برسيم خنا لما برسيم دوبا. أرجومو نما برسيتي دوبا. نما فرسيسو نما نياچيسو مسكينة فرسيسو بيا هندنتي بيا تكلمامي نمو أكهم نست سومنا خيس نمني مسكينو ما نياتتي هاجمو انجرو دوبا. نمو نما نياچيسا دوبا أكهم نستي دوبا. نما فرسيس من فتر صائما نمي نما سومنا دوكو فرسيسه ثوابا كنم تكسني أرغتا خنا بيه خنا مني دو يا رغب ربي وان تفرسي دبنه يو نما وان فرسيسون قمنه نياچيسه قمسو يو دبنه هو ربي ثوابا خنا ني خنا نما تميره توكوفي دغاتي بشان رتي فرسل نبي ني خناف جي ربي نبي صلى الله عليه وسلم اكو منتيتي دو بشان بريا توكوفي دي نما قيقي هنغسما دنديسا ما شاء الله نما قلي نياچيسه وجي درغومتاتي دو لأنهم نتي بشاني جهد أفضل الصدقة جهد المقل الرجال صدقة دا تقوى قبل الرجوع موردو أكنما قدمني صدقة الفطر برني صومنا خيسدو زكاة الفطر دري سافي مسكينة في تكافي قدافي ديرافي دبرتي نملي مسلمة هندي ويخنا دوبا مالتو تدقما أني قامتكو مسلمة را حواسة خنا را قامتكو إلا نوا بلا شيمي إذا خنا أنت نجرتي بكي أول تقوم فنوس نجرا مجاتك أنتكو ودو أدون الرانسين دقيقة شيء يدرو لته زكاة فطري رابع فنوجين دوا شوف خنا أتعجنين هورين كن ديمي خنا أنتون زكاة سنة فطرسته ديمي مال دلقة حاجة حواسا ركتها حواسا خنا خيس جرو وجد قبل حاجاتنا هندو شوف زكاة إسلاما ودو سيرا في أكاتا برباچسون هجر أولي نمني مسكينة نما أشهد أن لا إله إلا الله خيسن جرو دو إرجع قدني بمي في بتمين أواني أكملت برخان كيسافو دمتدو هوري لا فانسين لفي دودا يجربات انتي هجن بيتك أبين أمتاتيف زكان أكستوري خناندو أبا دمي بتمتي برخان كيسافو دمت بدين يوك إباب الرابطان بلاد أبتي أو واخنا بوتي نياتو سيد أبدا نمنقوس جربيات وللرتولاني تكويو بس خنن بيرو ما أبدا الرابطي به أبدا أوسو برميل بوسني لنا ما خنا ولين قوتو لا تراغو لكلو بلاد أبدا أكاسته إذا كان دو سلك بتك قرشي تك تك في بيد نمني غريب فان تاجر دلتي بيتين نياتو نمري فتشيسا نما سلفي كاي تاجر دلتي ربنا ما قولين دو تاجر دلوم ربي سنقول آمين جي وين بخازين جي ربي تاجر دلوم سنقولين دو نما سلفي كاي قرشي شرافته قرشي شنشن قولي قرشي شنشني في سمني سمني قرشي تك تك سلفي تني ما قرشي لكم قودت ما لبايسي قوتمي ما ليني قرشني تكرچاته يسول دو ولي كمني كما ديبا تو كما ديبا لماتا دردرنا ما خدا ولي كبده وجر خيسا سيتو اما تدو زكاه باسخون زكانا كنا فدم ملي قرچا داميدو جدومتو زكاه بافتنيسين دبي دبي خاصه جاري والله واباسون اولتن دو نمني اسلام زكان وباسا واباسون اولتن دو لا لا فايده خنا دوبا شوف فطريتنا فطري مجاتك تقرا كيلو لما في چنا كيلو لما في جرام البشن مجاتك تقرا فونه كيلو لما منا تكو خيس نم كود سدي جرا كود افري وان حرمات ربي نوف لافزي Alhamdulillah tana alhamdulillah jenna duuba. Feetan isin asit galtanii feetan takka deebisa feetan lama deebisa bakka burqaa namni irraa horamuu qabna nuti duuba. Feetan takka dhala feetan sadii dhala feetan ni uliisaa yoo feetan. Nuti bakka namni irraa horamuu qabna. Yoo qusannaan maatii sun nu harka dha'uu baate duuba. Beetasab mixxaaneen bakka iyyuu dhufte duuba. Rabbi nu haasattaru duuba. Allah. Waan karaa birootiin nu dadhaban fixanis namni dhumuu didee amma karaan hamaan የቤተሰብ ምጣኔ waan jiru. Ana oowna nama qaraa isuu deema yeroo gabaabaa booda yoo rabbi nama sattare malee. Mucaa xiqqaa sanirraa fixriin waggaa baate walii kamii mee fixrii tana fixruuma nama Minisoottaa jiru tana. Makiinaa meeqa fedhan makiinaa fe'inaa kana meeqa magaalaa tanaa fe'ina nuti. Biyya takka ta beeloyte beelan baafne. Hawaasa tokko ka muslimaa ka beela beela baafta duuba. Kanaa bar kennaan ka fedhame. هذا هو الإنفاق في سبيل الله بر. إرجع خنامي بر بمي بتميمي بر. رمضان خنا نبرسيسا خنا أرجو ما جرتن تنا وايسني همومه مي وايسني همو وان أما درا خنتي دبرتن إيران فد أكوان جري قراتو وهي جري جتني قلبي ببنتني لالي نادو وما جران تو ربي برا أكا خنا ربي تيولا لو ما جران تو إيران فد أكنا ما أروما كرشي دك خنتي تفلك كاوتو هو خنا أمنا ديمو دندين خنا رمضانا نتيوغا بيجرو وان اسني قودو فلون قبا وان بريدادو قلي رمضان قلشنو وان امتت مسجد اف باجتتو رمضان قلشنا دو وصو ديمنو قويا تكو قويا باب الرحمة مسجدنا خنيا باب الرحمة جنين قويا باب الرحمة قوني دوبا امت سديمو افردورا قويا باب الرحمة رمضان دي دمي سديدو رمضان دي دمي سديد قويا باب الرحمة قويا دي دمي سقلي قرآن ختمنا guyyaa kana dorgommii warra urjii ta'e ramadaana baranaa keessatti guyyaa 28 kookaboች የዘንድሮ የረመዳን ኮከቦች guyyaa itti filamu guyyaa 28 goone ta'u daqiiqa 30 waan hin geenyetti 250 lafa keenya ta'u daqiiqa 30 waan hin geenye ta'u የረመዳን ኮከቦች dorgommii 40,050 fuune nama tokko irraa ta'u daqiiqa 20 waan hin geenyetti 250 keenya amma isaa sadii deemaa jira ammatu yoo fetan itti fayyadatan humaan aan kafaltanii itti fayyadadhaa duuba ramadaanni kana nama barsiisa duuba hawaasa isin laafaa seetan san takka niira lama isin kadhannee nuti isin kadhannee nuti nam tokko tokko dhuga haa isin cinqunuma jira duuba laakiin nuti xiqqooma nuuf hin mijaa'in malee isin gargaaruu feena yoo dhugaa rabbii ta'e wallaahi xiqqoo haalumaan nu mijaa'uu dide malee hawaasa keenya ka biyya namaa jiru kana qubsiisuu niyyaa qabna duuba humnuma tanaan adaadamu malli banii jette jandullattiin duuba bara humnuma tanaan adaadamu malli banii jette janduba isin laaftuudha isin adaadamu sun jabaa beekamaadha duuba akkas niyya inna nuti niyya akkasii qabna koomanitii tana biyya namaa keessa jabeessuu qabna maaliin dilli sun jaarame isintu jaare hawaasni keenya kennaa namni isan barsiisu qabaatee dhabuus ala jiraatu keessa jiraatus kennaa beeka rabbi jazaa isin haa kafalu kennaa beeytan isinis kennaa san akkas koominitii hawaasa Afrikaa keessa jirurraayi maqaa nu goota rabbi maqaa isinitti haa godhu amin jaa akkana namni raroon gaalaa xiqqaattullee harreen hanqattuu jedhan duuba harreen hanqattuu jedhan duuba namni rakkate hundi yataama jedhan maarroon rakkate jedhan akka namni hundi isinirraa waa guuraa jiru nin beekaan duuba nin beeka sagantaa adda addaa duuba hunda dadhabe odon jenne qooda irraa fudhattan duuba madrasaan ramadaana hoggaa dhufte kana hunda ruuxiitti gootee edanumarraa yoo rabbiin fedhe sagantaa teenya ta gumaaffatiisa san jirjiirree namni doolaara tokko shanitti ol siqee ka shanii kudhanii siqee ka kudhanii shantama siqee ka shantama dhibba siqee ramadaana hangaa fi kana masgida kana kennaa itti kenninaa duuba maal barbaanna nuti sawaaba rabbi biraa barbaanna waa takka wanni biroo hin jiru duuba ramadaanni kana nu barsiisa baatiin ramadaana kennaa akkanaa irraa baranna lammada ramadaana irraa wanni barannu obboleeyyummaadha duuba obboleeyyummaa islaamummaa duuba obboleeyyummaa diin namni bahaa fi dhiha jiru kan muslimaa kun bakka takka soomanee gizee fajriin bahu soomanee yeroo aduun seente fura tokkummaadha saffii takka wajji dhaabbatee imaama tokko duuba dhaabbatee wajjiin salaata tokkummaadha Furiinsa tokko wajji gattaa'ee xiqqoo qabu wajji nyaatee fura tokkummaadha. Niyyaan salaata wanni akka salaatatti tokkummaa namaa agarsiisu hin jiru jaantu. Hattaa niyyalleen kan wal lama dhabne Allahu akbar hoggaa jette. Yoo salaanni zuhurii hidhatan wanni namni hidhate zuhurii ta'e wanni imaamni hidhate zuhurii ta'e ati yoo niyyaan ta'e asrii salaanni kee hin qeebalamu. Dhibee akkan dirqama zuhurii hidhatuu qabda. Zaahiraa mi niyyalleen tokko nu godhe Rabbiin duba subhaanahu wa ta'ala. Tokkummaa tana tiisaa. Obboleeyyummaa tana tiisaatu. المؤمن للمؤمن كالبنيان صومنا الرابر النخل يشد بعضه بعدا نمني مؤمنا كجار مياتي والجبيسة نوجا نبي صلى الله عليه وسلم. مثل المؤمن في تواديهم وتراحمهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والهمة. قامتك وخطك يرى لكم والقرقار دوبا إذا ودودي تكو دوبا إرام فدا ودو غندا إرام فدا ودو خطا إرام فدا وانغوسا إرام فدا وان لمي. إنما المؤمنون إخوة. هذا هو الأساس. يودوغان ديني تأمنه خنا ديني إسلام أمنتي إسلام قلبي تخيزة مسلمة جالتون مسلمة خبجون مسلمة ديهيسون قلبي خيزة يوسنجران دين تجرى جتين كتبين أبدا شكي خنا دين كان خنا شكي دو فيروما وان توكو غوسوما وان توكو مرمي رانكبوان رانكبو سانتو فيروما خبا قبن لمما خبا قبن أمنتي نما وجه قبن أمنتين خبا فرتون تاتو أمنتين خبا فرتون تاتو نما وجه قبن ربي وجه نوغني نما وجه ولمي قبدا خبا أنبتو دندس لو كان ينجرو ها سوي وان فيتس ويوغا وان سن أتشي في الدي أسين في دين بك إسلاماتنا في دين أس يوغا دوتو مسلم يو حاجة برو قبات حاجاتي هاسوي kana obboleeyyummaa Rabbiin godhe waan xixiqqoo irra dhaabbanne waan faayidaa hin qabne dhaabbanne obboleeyyummaa bareedduu tan ta duniyaa akhira nama fayyadu tan obbolees ayna almutahabbuuna lijalaali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma laa dhilla illaa dhilli eessa namni naa jecha wal qabate mee as ba'a arran gaaddisa isaa godha guyyaa gaaddifni jira gaaddisa kiyya malee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tana obboleeyyummaan diin ta bu'aan siidha akhiraa wajji waliin dhaabbatu obboleeyyummaan duniyaa immoo bu'aan siidha تفرما دنيا بران دبرتو. إذن ديرسني حلالو رمضاني أبولي يما بريدو أكلا نوفيدا تنرات إيه فنا خنا وني رمضان الرأومش خنا رمضاني خنا رنو لين جسدو تبيرو أمو لا لا أبولي سخيتي بيخو وني رمضاني رنما لين جسو لا لا أبولي سخيتي بيخو أتي قويا بيلت ست دقيم قويا ديبون ست دقيم تي نما عمري بيلو أتي قويا تكوف بيلو تي أبولي سخيخ عمري بيلو يا دنتي بيلا سن الراباس وفتتافي قوت خنا رمضان لينجين سادو نافياتي أما جنم الرأي قال لي إلى قلقلا بيلو إني ديبوني قلقلا كفر أبدي كم ندوبا أكرم كلامي ورمو عمري نفرا أبدين كم نه خبيلتي يروحون تجرتو ورسن قرقارو في الصوتا خنا وني رمضان الرا أو مشنو ولو ما قالت أبي الإسلام رمضاني أمة حواس مسلماتكو حواس أبلي يما قبو حواس ولي رفتو حواس ولي لالتو حواسا هم ترى روحي في قبو حواسا قل قل لي تهي حواسا تكون ما ساجبدو تهي حواسا كنا أمو رف باتي رمضان تاركا قمنتون باتي مرتيسا وان تهيف أكا خان هند فيد النوف رمضان خينيا بفبريد دون أنتي سنة يوغا رمضان خان الربان إن شاء الله لينجيم باتي تناتون باتي كل أتوكوف أكا اتفيدتشو نوفتاتو أبدي كسيتين سوسونو برباتشسا ورها كان أبي جلدي مربنو هاقولو ربنا رمضان خينيا قبل ما ربنا هاقولو يتخينيا في هجيتين هندا وتولقنا ربنا هاقولو رب سبحانه وتعالى ورا باتي رمضان خيسا ملكا ربنا هاقولو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.